Yaa gabricha Rabbi, yaa gabrittii Rabbi, qiyaamaan dhiyaattee jirti. Fagootti hin eegin qiyaamaa. Qiyaamaa ati fagootti eeyda. Guyyuma duuti nu taate qiyaamaan taate beek. Namuu masmara diimaa keessa jiraa beek. Jiini kasuufuun masmara diimaa hin dabrin jechu. Kusuufuun aduudhaa masmara diimaa hin dabrin jechu. Dachiin sossowunoo masmara diimaa hin dabrin jechu. Dallansuu Rabbiiti obboleeyyan kiyya. Bar warningiidha aduun kusuufuun. Dachiin sossowuun bar warningii of eeggannoodha bar. Of eeggannoo taasisi. Maaltu kana fide? Fasaada baay'ate kabbaleessu. Ganda hunda keessaa zinaa dalagamu jira bar. Magaalaa hunda keessaa zinaa dalagamu jira bar. Inuu gartee boo jal'aamni badii magaalota tokko tokko faan ni himamaami. Kaasaanchis jettan moo karaa Finfinnee kana gabbu himee dachaatu jettanii karaa Dirree Dhawaa kanaas. Magaalaa Harar kanallee iddoo boottee yaamtu takka ni jira. Numan beekamne malee magaalaa tanaas numa jira beek. Hanga ummanni Islaamaa jal'aaba badii akkanaa if keessaa diigu obboleettii tiyya obboleessa kiyya qixaanni Rabbii ni dhaabbate jetteetillee yaadin. Har'a ilmaan Muslimaa hundi ilmaan social media ta'anii quba qabaa. Abbaan intala mobaayila bitee harka kaayuu malee maaliin dalagu jirtiin beeku quba qabaa. Inuu abbaanuu kabadii keessa jiru maal ilmaan gaafatta jiikaasa. Abbaanuu salaatan salaatu ilma maal gaafatta jiika. Abbaatu mobaayilaan badii dalagu jira intala maal gaafatta jiika. Manneen barnootaa magaalaa tana keessa jirurraa taatee wayii tokko mana barnootaa keessatti ta'e. Taa'eetiin daarikteerota mana barnootaa sanii wajjin haasawa taasisa. Sammuu Rabbi nuuf kenne maaltu sammuu ijoolleedhaa barnoota biraa oofe? Jeetiin gaafii dhiyeesse. San keessaa deebisaa ajaa'ibaa tokkoon argadhe. Namni san maal jee? Ijoollee guruppiin viidiyoo takka laalu jirturra Rabbi nu geesse je mana barnootaa guruppiidhaan kilaasuma keessatti viidiyoo laalaa jirti ijoolleen. Viidiyoon kamaaliiti? Ani siinii mugaa yaa obboleessa. Intalti gartee bilbila abbaa fuutee mana barnootaa dheeyte. Mucaan oduma fayixuuti filima badii san mobaayila keessa garte duba. Abbaatu chi keessatti download godhatee beek. Intalti gartee ka abbaa fuutee dheeytee beek. Saayibban isii wali qabdee laalchisuu seente. Bar eegalaaluu eegallee guyya sadii nuuf iddeen jaanii obboleessa. Gaafa abbaan filima badii download godhatee ilma kan akkami qixaanni hin buune jettan duba isin. Akkamitti aduun hin kusuufne jettan. Ibiddi kun dhakaa fi ilma namaatiin qabataa beek. Yaa warra intarneetaa. Yaa warra qilleensaa. Oduma qilleensa gubbaa bulluu qilleensa gubbatti dhumu jirti jiruun teenyaa beek. Qilleensuma gubbaa bultiin jaaramtee diigamu jirti beek. Kana wanni azaaba buusu jiru bani aadam irratti. Intalti teenya intalti biyyaa deemnaan shabakaa intarneetaa kanarratti uffata waan qabdu ofirraa yaaftee dargaggeessa qaama isii ol baafte obboleettii tiyya obboleessa kiyya. Dargaggeessi keenya as deemimee achi deem firraa baas gattaa'i ol ka'i akkana bulcha dubra duba obboleeyyan kiyya shabakaa intarneetaa kana gubbaa. Akkamitti qixaanni hin buune ree? Wanni gartee najaa nu baasu, wanni sosso'iinsa dachii, ibidda samii bu'u, aduun kusuufuu, diini kusuufuu, kana hundarraa wanni najaa nu baasu yoo tawbaa taate malee hin jiru.